federaalli as keessatti sagalee qabaataa jedha. Ana akka mootummaa federaalatti walii gala sagaleen mootummaa federaalaa sagalee tokkoon caalmaa akka qabaatudha kan kaasu. Mee waa'ee naannoo irratti haa kaasu. Parsantii nama 14 bakka bu'ummaa qabaataa namni miliyoona naannoon Oromiyaadhaa miliyoona 50 qabaatus nama 14 qaba. Akka naannoo Hararii nama 3,400 qabus bakka bu'ummaa nama 14 qabaata. Kuni dhiibbaa akkamii fiduu danda'a? Naannolee gurguddoo akka Oromiyaatii fi kanneen biroo jiran irratti dhiibbaa akkamii fiduu danda'a? Sirna federaalizimii jedhamee bakka bu'ummaa uummataa sana daangeffame sanis hangam laamsheessuu danda'a? Sagaleen uummataa akka hin dhaga'amnes hammam godhuu danda'a? Dhiibbaan gama kanaan dhufu maali jettee kan ati lafa keessu? Sagalee Feesbuukii irraan hin dabru biraa cufsiin jechaa jiru. Meseejii kee galaalte. Look, tokko the design problem qaba jalqabuma. Komishinii waggaa jaalamu keessattuu marii biyyoolessaa yoo katoo taate. Bar marii biyyoolessaa yoo mudate beektaa anis ta'e amma constitutional drafting committee ijaaramuu danda'a ture bar jalqabarra. Easily waan marii biyyoolessaa kana dhiifne heerri mootummaa sadarkaa ittiin fooyya'uuntu jira. Heerri mootummaa fooyya'u kan jedhu gaafiin sadarkaa ittiin ka'u jira. Paarlaamaa keessaa parsantii dhibbentaa ganaa. House of Federation keessaa hangana. Naannolee keessaa hangana. Yoo kan jiraatan taate gara piroosesa qaba kan mataasaa. San hin barbaannu kasanirra wayyaa goonaa. Naashinaal daayiloogiin bari takkaa'u mariin biyyoolessaa kasilaa constitutional making karaa biraa irra wayyaa ta'uu danda'a qubatu ture. Amma naashinaal daayiloogiitti dhufanitti galteen naashinaal daayiloogi irraa dhufu kun galteen marii biyyoolessaa irraa dhufu kun heera mootummaa fooyyessuudhaaf kan yaadame. Piroosesiin ittiin godhan tokko warra hidhatee bosona jiru alatti dhiiftee dhufte. Mormitoota alatti dhiiftee dhufte. Miseensota kee qofa fiddee dhufte. Sunummoo hanqatee amma waggaa dhuftu bifa naannoleen lakkoofsa walqixaa akkamitti ta'uu danda'a? Kun dhimmoota gurguddoo biyyaati irratti fakkeenyaaf dhimmoota Oromiyaa qofa laallatantu jira. Adda durummaan dhimmoota Oromiyaa laallatantu jira. Dhimmoota Oromiyaa fi Somaalii laallatantu jira. Dhimmoota Oromiyaa fi Amaara laallatantu jira. Dhimmoota Oromiyaa qofa laallatan irratti Oromiyaan nama meeqa jette nama 14 bakka bu'amte murtiin immoo parsantii 75 amma dhibba lamaa fi meeqa 211 keessa Oromiyaan 14 qabdi jechuudha. That's what 5%? 5% waan akkasii wayii ta'a. Gaafas parsantii 75 san keessa callisee ilaaluu deema jechuudha bakka bu'aan Oromiyaa waggaa murtiin fuulduree Oromiyaatii fi fuulduree Finfinnee fuulduree Direedhaa waggaa murtaa'u nama 211 keessa Oromiyaan nama 11 qofa qabatee dhaqee jechuudha. Lolli bilisummaa kuni waan kana as bayanii ibsuu danda'uu qaban. Yoo biyya san jeequmsa naguu barbaadan malee. Yoo biyya san waan kana arra even miseensonni isaanii kan isaan wal qabanii geessan sun wal jeeqaniit wal gahiin sun arra addaan citee hafee jechuudha. Kanaaf gadi bayanii waan kana uummatatti ibsuu danda'uu qaban. Dongoroota jiran immoo sirreessuu danda'uu qaban. Haala kanaan biyyiin ijaaramu, haala kanaan biyyiin diigama. Haala kanaan garaagarummaan humnoota siyaasaatii fi qaamolee hawaasaa gidduu jiru dhiphataan deemu bal'ataa deema malee. Sindagahu. Egaa kanaan wal qabatee namoonni baay'een akka ammaatuu gabaasaa jirtu kanatti walgahiidhuma isaan amma qopheeffatan irratti akka walii galuu hin dandeenyedha kan isaan kaasanii. Sagaleen sirrateera natti fakkaata amma kallattii garagaraatti waan sirreessuu yaalleeti. Wanti guddaan ani kaasuu barbaadu mariidhuma amma gaggeessaa jiran kanarratti akka isaan walii hin galle waan ati kaastedha kan amma kaase. Dhimma kanaan wal qabatee direct wanti amma si kaasuu barbaadu gaafii kanaan wal qabatudha. Waa'ee aangoo Consensus Task Force dhaan isaan achi keessatti kaasan dhimma yoo waliigalteen hin jiraanne garee task force jennee ijaarretu jira. Garee santu gidduu seenaa
waan jedhan wayii kaasanii jiran. Amma fakkeenyaaf har'a waan sana raawwatanii jiranii raataa kan jedhu gaaffiidha. Sana yoo odeeffannoo qabaatte gareen taask foorsii wal dhibdee har'aa kana keessatti wanti inni raawwate maalidha? Marii sana bulchuudha moo furmaata biroo fidee jira kan jedhu. Dabalataan wanti nan sii kaasuu barbaadu gareen taask foorsii jedhanii isaan ijaarre jedhanii jiran kuni yoo garee wayiitii ni mallaqni kaffalamaaf ta'e yookiin immoo garee wayiitii ofii ijaarrata ta'e loogii gochuu hin danda'u hangam amanamummaa qabaachuu danda'a murtee dabarsuudhaa fi gareen taask foorsii jedhamu kuni nama wallolee isaan bira dhufetti yookiin immoo dhimma wal falmissoo ta'anii gaafa qabatamee isaan bira dhufetti qaama inni bakka bu'ummaa fudhateef sana yookiin immoo qaama isa ergate sanaaf looguudhaa fi wanti isa daangessu maali eenyudhaan filatamanii bakka bu'ummaan isaanii eenyudhaa fi itti gaafatamummaan isaanii eenyudhaa fi waan jedhuun kaasuu barbaade akkamitti ilaaltu kana. Mari biqilaa murtuulee biyyoolessaatti madeesse. Har'a kan isaa biyyoo dubbatte viidiyoo sana yeroo qabatte waan asii baratan kana feesbuuk irratti hin baasina maal jedhanii sanboota bilbila dhoorganarra. Mari biyyoolessaa wanni adda godhu waan sadarkaa biyyatti mari'atamu. Iccitii miti. Ajandaawwan kuni uummata keessaa guurree jedhanii bara. Akka itti dhaqan moojii beegis dhaqanii maqalees dhaqanii bakka hunda dhaqanii itti guuran akka itti guuran gaasan isaantu beeka. Gaafileen dhufan kuni uummata keessaa eega dhufan wanni iccitiin mari'atamaniif maali? Wanni bilbila namni dhoorgamuuf maali? Wanni feesbuukiin dubbisina juurii godhanii bar juurii beektaa Ameerikatti yeroo Kanadaa siistama akka ta'e Ameerikatti aggaa amma nama 12 baasitti murteessa waggaa wanjalaan kasamtee dhayitu. Juurii waan jedhan jira jarri kuni hoggaa waan sallaalan akka miidiyaan influensii isaan hin goone miidiyaa akka laalle godhama namootaan akka wal nagarre godhama iccitiin akka ofii murteessaniif kuni garuu bakka bu'oota uummataati gaafii uummataatti qabatanii kan deeman akkaataa uummanni kun fakkeenyaaf uummanni Oromoo gaafii dhiyeeffate qaba uummanni Oromiyaa miti deebii naannoo Amaaraatti irraa dhufu dhaga'uu qaba barbaada uummanni kun deebii naannoo Somaaliitti irraa dhufu dhaga'uu barbaada kanaaf sila media hunda affeeranii live dabruu qaba ture wani iccitii ta'uu qabu. Tokko dubbiin iccitii kun zurrii miti. Lammaffaa kan wal qabatee task force ijaarreedhan. No. National dialogue godhee ta'e murtiin murtaa'u hundumtuu bakka bu'oota sanii murtaa'a. Jarri kuni nama wal murtaa'isuu barbaanne yoo taate task force of keessa uumuu danda'a. Uumtee qopheessitee ammaa geessinaani. Suni already murteessee barsiif. Abbaan warra nama murteessu si kaa'u si murteessee jira. Kanaaf task forcein dhumarratti dhimmoota walii galuu dinan irratti task forcein murteessa. Let's say team of experts. Yoo kan jedhamu taate team of experts isaanii kan filuu qabu kan filamuu qabanis uummata san jidduuyi. Uummata san jidduuyi. Kan filuu qabus uummata san jechuudha. Naannoleen teessoo 14 qabaatanii waan jedhu kaasee lafa kaa'a. Karaa akka addaatti ammallee akka deebisnee kaasuu kan hin barbaadee fi dhimmi kun dhimma baay'ee murteessaa waan ta'eefidha. Waa'ee naannolee lamaan gidduu naannolee biyyattii keessa jiran uummanni isaan bakka bu'anii fi baay'inni uummata naannoleetiin wal qabatee wantoonni jiranii akkuma addaatti akka duratti keessatti fudhata. Amma immoo gara federaalaatti adeemu. Naannoleen teessoo 14 qabaatanii mootummaan federaalaa immoo teessoo 15 akka qabaatudha kan achirratti kaa'amu. Teessoo 15 qabaachuun mootummaa federaalaa kuni sirna federaalizimii laamshisuu keessatti naannoleen murtoo isaanii akka hin qabaanne ajandaa guddaa ta'e akka mana maree federeeshiniitti iyyuu ijaaramee taa'amuu fi naannolee kanatu mootummaa federaalaa kanayyuu ijaara walitti dhufe. Amma mootummaan federaalaa naannolee dhuma isa ijaaran kanayyuu isin caalaan sagalee qabaa jedhee sagalee teessoo ofii kaawwatee jira. Hangam miidhaa qabaa naannolee mormachuudhaaf immoo hangam humna isaan dhabsiisa yookiin immoo balaadha moo bu'aadha jettee fidhaa kanatti kana ilaalu. Saillee tokko godhanii namni dhaabbilee federaalaa dhufuun akkasumas miidhaa baay'een godhu.
actually garaagarummaa guddaa sin fidu maaliif amma fakkeenyaaf baalaansii gochuudhaaf yoo yaadamu taate sa'i Oromiyaan 14 qabdi. Federaalli 15 qabaannaan achi keessaa kan Oromiyaa ta'uu danda'u nama tokko lama hin caalu. Meeqa taata? 16 ol butta. It's not going to make a difference. Nama dhibba lamaa kudha tokko kana keessatti proportional representation akka ta'uu qabu yoo ta'u taate. Akkumaan isaan dizaayinii godhan kun rakkoo guddaa qaba. Murtii biyyoolessaa akka ta'u wanti tokko murtii biyyoolessaa akka ta'u taate. Marii biyyoolessaa kun